Maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu Waaqa tokko amiin. Maatii Waaqayyoo nagaa Waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Egaa obboleewwan keenya barumsa qulqulloota ergamoota Waaqayyoo kanneen jedhamu kutaa tokko kaasnee kutaa torbaffaa irra geenye jira jechuudha. Har'a immoo kutaa torbaffaa ni ilaalla jechuudha. Kutaa torbaffaa jalatti nu eegu kan jedhu waliin ilaalla jechuudha. Nu eegu kan jedhu ergamoonni Waaqayyoo akkamitti nu eegan kan jedhu waliin ilaalla. Channel kana haarawaa taatan subscribe godha. Warri dhuftan immoo haarawaa baga nagaan dhuftanii anaa dhufu isiniin jechuu kooti obboleewwan keenya. Video kana yoo jaallattan hiriyoota keessan biraan nuuf gaa eebbifamaa kallattumaan gara sagantaa keenyatti. Qulqulloota ergamoota Waaqayyoo kutaa torbaffaa tajaajila ergamoota shanaffaa nu gargaaru nu eegu. Qulqulloonni ergamoonni Waaqayyoo ni eegu. Dursas Waaqayyo dhala namaa uume kabajaan gannata keessaa yeroo jiraachisu dhalli namaa ergamoota qulqulluu akka obbolewummaa turanii qulqulloon akka obbolewummaan turanii booda garuu dhalli namaa yeroo cubbuun kufu kennaan isaan irraa fudhatamee dhabanii turanii. Yeroo kanas ergamoota Waaqayyoo dhala namaaf tajaajiltoota ta'anii kennamanii tajaajila isaan dhala namaaf immoo taasisan keessaa tokko dhala namaa eeguudha. Tajaajilli isaan dhala namaaf taasisan keessaa tokko dhala namaa eeguudha. Waa'ee eegumsa isaanii kanneen kitaaba qulqulluu akka armaan gaditti ni hubachiisa. Waaqayyo akkas jedhee daandii kee irratti akka si eeganii fi bakka siif qopheessetti akka si galchaniif kunoo ani ergamoota koo dura keetitti ergee fuula isaan duratti of eeggadhu. Fuula isaanii duratti of eeggadhu jechuun isaan dhageesse. Maqaa koo isaanirra waan jiruuf cubbuu yoo hojjette siif hin dhiisu. Seera ba'uu boqonnaa 23 fuula 20 hamma 22 kanneen biroos kitaaba qulqulluu akkas jedha. Daandii kee hundaa irraa akka si eeganiif ergamoota isaa siif nan ajaja. Miilla keetti dhagaan akka hin gufanneef harka isaan ni kaasu. Faarfannaa Daawit 90 boqonnaa 9 fuula 91 11 hamma 12. Waa'ee eegumsa ergamootaa kanneen barreeffame kutaa itti aanu waa'ee ergamootaa ergaa tokko eenyu waliin bal'isnee ilaalla. Kutaan amiin galanii fi ulfinni Waaqayyoof haa ta'u kutaa 8ffaa itti fufa jechuudha. Har'aaf kutaan 8 nu eegu kan jedhudha. Kutaan torbaffaan nu eegu. Ergamoonni Waaqayyoo eeyyanii nu eeganii macaafni qulqulluun illee macaafni irratti illee yeroo baay'ee kan dubbatamudha. Fakkeenyaaf hojii ba'uu 20 seera ba'uu macaafa seera ba'uu keessatti illee ni dubbataa jira. Akkasuma faaruu Daawit 90 fuula 91 irratti ergamoonni Waaqayyoo yeroo gufannu yeroo kufnu harka isaanii akka harka isaaniitiin ol nu qaban jechuudha. Waaqayyo immoo maqaan Waaqayyoo ergamoota irra jira. Fakkeenyaaf miilla keetti dhagaan akka hin buuneef immoo isaan gufattee akka hin kufneef harka isaanii sin jala qabatanii. Waaqayyo gooftaan keenya ergamoonni Waaqayyoo ergamoota Waaqayyoo kabajuu jechuun maqaan Waaqayyoo ergamoota irra jira. Akkuma macaafni qulqulluun dubbatu jechuudha. Macaafni qulqulluun akkuma dubbatu maqaan koo isaanirra waan jiruuf cubbuu yoo hojjette isiniif hin dhiisanii kan jedhudha. Seera ba'uu
Seera ba'uu boqonnaa 23 irraa fuula 20 irratti haala kanaan dubbata jechuudha. Ergamoonni Waaqayyoo kabajuun haala isaaniif kennaan isaaniif kennameetiin bitamuufiin baay'ee bareeda jechuudha. Innaa ergamoota Waaqayyoo kan Waaqayyooti. Maqaan Waaqayyoo isaanirra jira waan ta'eef jechuudha. Waaqayyoo yeroo hundumaa kallattiidhaan nu dhufee nu dubbisu kan ergamootaan yoo nu Waaqayyo yoo ol nu kaasuu barbaade ergamoota nu ergeeti. Waaqayyo yoo nu fayyisuu barbaade ergamoota ergeeti. Waaqayyo yoo gammachuu nutti ibsuu barbaade ergamoota ergeeti. Kallattii kamiiniyyuu gooftaan keenya Yesuus Kiristoos gaafa dhalatuyyuu qulqulluu Gabri'eel misiraachuu itti hime jechuudha. Inna haala adda addaatiin Waaqayyo yeroo nuuf yoo Waaqayyo kadhanne Waaqayyo immoo ergamoota irra bulee waan dinqii gurguddoo ergamoota irraa ni hojjeta jechuudha. Kanaaf ergamoota Waaqayyo namni kabaje Waaqayyo illee akka kabajeedha jechuudha. Waaqayyo ergamoota nama jibbe immoo ergamoota Waaqayyo namni jibbe Waaqayyo illee akkuma jibbe. Maaliif yoo jenne maqaan koo isaanirra jira kabajaa isaanis hin fayyisanii jechuudha. Macaafni qulqulluun akka isaan kabajnu nu ajaja jechuudha. Kana jechuu barbaade obboleewwan keenya egaa guyyaarraa asirratti ni dhaabbanna. Gaaffii yoo jiraate koomentii jalatti nuuf kaasaa jechuu barbaada. Ergamoonni Waaqayyoo sirriitti nu gargaaru, eeyyanii sirriitti nu gargaaru, ergamoonni Waaqayyoo wanta hundumaa nuuf godhan jechuudha. Fayyisuu kan jedhuufi fayyisuu ergamoonni Waaqayyoo fayyisuu gara adda addaatiin ilaalama. Waaqayyo dinqii gurguddoo isaanirra bulee waan barbaade ergamoonni Waaqayyoo ajjeesus kaasus waan barbaadan silxaana waan baay'ee qaban jechuudha. Waaqayyo kan kenneef jechuudha. Waan baay'ee gochuu danda'an. Maaliif kennaan Waaqayyo baay'ateef jira waan ta'eef jechuudha. Macaafni qulqulluullee waa'ee isaanii sirriitti dubbata. Kanaafuu guyyaarraa harma asirratti nu ga'a jechuudha. Kallattumaanii waan waliin turtanii fi nu dhaggeeffattanii hanga ammaatitti ana waliin turtaniif eebbifamaa isiniin jechuu nan barbaada. Kutaa itti aanutti hanga walitti dhufnutti eebbifamaa.